ስራ በእናታችሁ ሴታ ሴት ነገር። አንቺ ምንድን ነው maali gisee hundaa maali wannan taane haasoftaa maa baay'ee si obse, baay'ee si obse. በቃ kanaaf si dhaabu, በቃ waan hin taane haasa'in gaa እንዲህ አታፍርም እንዴ? እንኳን መታሁሽ በቃ። ምስሉ ነው መታኝ። ልቀቅኝ። እቺ ልጅ harka kiyyatti sababa taata waan hin taane taate narraa deemi. Maali tun Muktaaruu kana beekaa beekaa sirraa wanna jedhe ዝም ብለህ ከታወሪ of kabaji natti haasa'e። የምር ነግሬሻለሁ። Of kabaji natti haasa'e። በቃ አሁን ሴቱ ነና አንተ ነው የምትመታኝ። ንብረት ለአሳማ አልጠቀምም። እሺ ቡድን አሳማ ፊ ቦይ waan hin taane haasa'in ሲምራ። ጣትን አቀስርብኝ። ቆባራት ቀቢለ የማይሆን ነገር አትናገር። ዝም ብለሽ አታውሪ። አትምታኝ። ስነ ስርዓት አልታንተ ራስህ። Waan hin taane haasa'in። እሺ እሺ ኤሪካ። እሺ ታይነራ እንታ ዮታ ዋደባል እንደዚህ እንዳልመታ እንደው ምን ልታመጣ ነው? Assalaamu alaikum, akkam jirtu? Nagaa keessanii, fayyaa jirtu? Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya, nagaadha isin jiraani jechuun haala cimaa keessan jira. Kana jedhee isinitti himuu hin danda'u. Viidiyoo tureera ifa waraabuu dhiisee, dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tureera. Dhugaa jechuun miiran taane keessan jira. Bakka hin beeku. Caaltuun illee galtee ifa galtee immoo haga irraa waliin agarre, haga irraa jechuudha. እና waan hunda ishii jalaa በቃ akka anaaf ishii waliin agarre godheera. Wanna baay'ee godheera. እና በቃ miira ulfaataa keessan jira dhugaa dubbachuudhaaf. Baay'ee baay'ee jechuun jaalalli edaa ammana gaa ammanaa jaalalli ammanaa. እና akkuma agartan viidiyoo dheengaddaa miira hin taane keessa ta'eetuman Simraan wajjin wal arge, na yaamteetu naa bilbilteetu jechuudha. Ishiin baay'ee bilxiidha. Dhugaa argeera, bakka jechuun arraba ishiitis argeera, bilxummaa ishiitis argeera. Anarratti akka anaa yaaduu taatetoo waan hin taane jireenya of fuulduraa kiyya balleechuudhaaf waan hin taane godhuudha yaadaa jirti. እና ani immoo ifa sanii naa gale, dhugaa dubbachuudhaaf itti yaadee itti yaadee itti yaadee wanni kun maal ta'aa jira, maaltu dhufaa jiras jedheetan yaadaa ture. እና ishiin Muktaarii hin affanamu, Muktaariin qabamu, caaltuma affannaa, caaltuma qabnee hassaqaayyaanaa jetti. Akkuma viidiyoo irratti agartan jechuudha. እና ishiin kana hunda bilxii taatetti akkanatti haasofte. Ani hoggaa san miiran taane keessa jira akkuma agartanii jechuun bakka haasaa illee dadhabeera ani, dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee illee haasaa hin jiru yeroo ammaa kanatti jechuudha. Bakka olmaan kiyya mana hojiin hin jiru, wanna hundaa dhabeeraan yeroo kanatti jechuudha. Baay'ee jechuun simmeetiin taane keessa hin jira bakka. Na amma maaliifan dhufee Simraan een walii galeera yaada keetirratti. Kanaafuu kottu, wanna goonuu waliin mari'annaa, akkaataa ishii fuunuu waliin mari'anna jedheetan ishiidhaa bilbilee baay'ee gammadde. Nyaatte amma. Caaltuu adallaaffanuu dhiisitoo harkaanuu yoomumaa anaa miti nama biraatillee akka tuqu hin barbaadu. Jechuun waa'ee ukkaamsu kana yoomumaa yaadu ishii irratti. Caaltuun anaaf maal akka taate anatu beeka. Wanna ta'eefuu yoomumaa immoo caaltuu akka na harkaa tuqan hin barbaadu yoomumaa. Namni caaltuudhaan natti dhufe nama lubbuu kiyyaan dhufedha. Waa'ee Muktaar itti haasofnaanii akka godhatte agartaniiti, dhugaa dubbachuudhaaf. Baay'ee garuu baay'ee geemiin taane taphachaa jirti. Geemiin taane. Guyyuma takkaan geemiin taane narratti taphatti. Na dubbii isinitti hin dheerachuu, hoggaa dhuftu likkii ishii, hoggaa irra dabarte dammoo gara reebichaatti illee nan deema. Dhugaa rabbi ni bakka. Maaliif caaltuudhaan natti dhufte? Namni caaltuudhaan natti dhufe dammoo durumallee isinitti himeera. Nama lubbuu kiyyaan natti dhufeera. Dhufee isiniin jedheera. Kanaafuu amma dhufaa jirti. Bakka amma gammaddee dhufti. Hin agartan dhugaa. Waanuma hundaafuu murtiin keessan ana waliin haa ta'u haga dhumaatti. Dura. Jirta. Jirta akka. Fayyuma. Jirta. Akkam. Yaada hagam itti yaadde Eh? ምርጥ ሰው እኮ ነው። ቶላ አዎ ምርጥ ሰው ነኝ እኮ እ ምርጥ ሰው። ይሻላል። አይ ሸጋ ጎ Yaada kee irratti ogguma sana walii sii galeetti. አይ ሸጋ ጎ ይሻላል። ጫልቱን እንደዛ ኪራ yaada kana baay'ee rabbi ani እንደውም mucaan kun yaada jijjiiratin naanaa jedhee baay'ee si shakkite. Kan ati yaada akkasii arganii miti natti. Qoy arrabni sun hunduu maayidha? Yoom si arrabse jira? Yoom si arrabse? ማለት እኔ ወንድ ልጅ ነኝ እ ስታከብሪ አከብርሻለሁ። ገባሻ? ወንድ ልጅ dhiirri ደግሞ kanas itti har'as ta'e borus ta'e kabajaa barbaada. Maal taatee ati nama hin Edaa Muktaari dhugaa qabaa si dheecha. Edaati nama akkanaati. Maal taate? ምን ሆንክ? Jecha caaltuu ukkaamsinaa kan jettu ደግሞ har'aan booda irra deebitee ተስማማ ብለህ አንተ ጠራኸኝ። ተስማማ ብለህ እኔ ነግሬሻለሁ። ከአሁን በኋላ ባና ዶፋን እንዳነካኝ ሲምራን እኔ ዝም ብዬ እጄን አላነሳም አንቺ ላይ cal jedhee harka sirratti hin kaasu. Garuu of kabajjee maal jettee na bilbilte dura fira በቃ እኔ እንደምመጪ ፈልጌ ነው akka dhuftu barbaadeetan kan akkas sin jedheef si galee Maagaaf maakaritti na seen ka amma humni Laali. Eessaa si dhufe amma har'a hoggaa walii galle caaltu yoomumaan dhukkabsinu hoggaa barbaadde jechuun በቃ jireenya hin ukkaamsinu hin ukkaamsitu. ተስማምተህ ijoolleellee qopheessii baajaajillee ምናምን jettee ተስማማቴ amma maaltu dhufe akkana jette ተስማምቻለሁ በቃ በቃ itti wal arginaa kottu na jetteen maana waamte Akka wal agarruufan akkas sin jedhe. Ati garuu gammaddee dhufte gammaddee yaa shukkum si galcha isa. ልትመታኝ ካልሆነ Simraan ነለኩቱ ቆመ ሰኤት ዲናራ ጉዲ akkafille si Amma? harka nyaachuu jira dhaggeeffadhu. Wanna si gaafadhu bicha naa deebisi. ምንድን ነው? Muktaaritti deebi'uun barbaaddaati? Hin barbaaddaati? Kanaafuu Muktaar akka barbaadde si godhuu nan danda'a. Muktaarin Muktaarin akka barbaanne gochuuf ishiin jedhu caaltuu ukkaamsinuu siin jedhe bara. Caaltuu yoomumaa waa'ee caaltuu dhaabi. Oggaa ana wajjin wal dha'uu barbaadde malee waa'ee caaltuu natti beera ilmoo qabdurraa maal gootaati? yaa qabaattu አያገባሽም፣ ስለሷ አያገባሽም። Ilmoo wajjin fuudhu. አያ isin galchu በቃ waa'ee sanii አያገባሽም። ነው የሚገርመኝ። እንኳን ሞኝ ሆንኩ በጣም ሞኝ ነሽ። bagante sin galchu Ilmoo wajjin intala takka ilmoo wajjin fuudhu malee jedhee nama maraatu si qofa argani. harka ወደዛ በእናትህ ልቀቀኝ። ምን ልትል እያሰማከኝ ነው? ነረኩስ jirta namni ፊራ ፊራ of ደበዱ kabaji ka of kabaji አቶ of kabaji intala takka እንደውም አታገኛትም። ani ani dubartii waan taateef ani haga ammaa calsi jedhe si galeeti. በላክ እጅህን በጣም እየበላክ ነው። እኔ ደግሞ እውነት እሺ waan walii galle seetini kan dhufuuf Yoomumaa waliin gallu waa'ee kanaati irratti yoomumaa dammoo caaltuun nukkaamsitu. Hoggaa barbaadde Muktaarin nukkaamsinaa jaartii dhagahi Muktaar akka barbaadde si godhuu nan danda'a. Akkuma dura jette baajaajiin qopheessitaa waan hundaa hin qopheessitaa nama sin qopheessitaa Muktaar መቼም akka barbaaddeetti asqayyaanee waan kana keessa akka ba'u hin godhu. ሙክታርን አሰቃያት። xurii osoo inni hin barbaadin xurii takka irraa fuudhime እንደዚህ xurii isaa irraa fuudhin argita ሙክታርን በወፈረና በረዘመ መሰለ እንዴ? አይ እሱን ታያለሽ isa hin agarta. Akkasi fakkaate waan furdattee waan dheeratte ምናምን akkas seeteeti ውፍረት ለአሳማም አልጠቀምም። እሺ furdinni አሳማ fi ቦይ waan hin taane naa seen Simraan ማን ጣትን አቀስርብኝ ቁመነት እንቀቢነ የማይሆን ነገር አትናገር። ዝም ብለሽ አታውሪ። አትምታኝ። ስነ ስርዓት አድርገን ራስህ waan hin taane naa seen እሺ እሺ ኤሪካ እሺ ታይነራ እንታ ዮታ ዋደባል እንደዚህ እንዳልመታ እንደውም ምን ልታመጣ ነው አንተ? መፈራቱ ሰው በአንተ ረዛ ሂድ ልቀቀኝ። ማውራቹ ጅራ ስራ የምር ነግሬሻለሁ። ኧረ እባክህ ምን እንዳታመጣ ነው። አክብሬክ ነው የመጣሁት። እሺ ነው ራሱ አይ yaada kana of keessaa baasi. Hin baasu hin baasu maal Amma ani Simraan kan barbaadu laali. Jarri kun akka waliin hin taane hin barbaada. Atis akkasitti Anis akkas barbaada. በቃ ሌላ ነገር አታውሪያ። xurii akka buutu hin barbaadu. እሺ Anis caalturraa akka akkamitti tuqxu hin barbaadu. Akkamitti tuqaatillee anillee akkasumatti hin barbaadu. አልፈልግም። Akkuma akka ሲጀመር sammuun kee bikkii hin jiru. እሺ caaltuu caaltuu jettee yoo dhiira taate margaa jiruu kee bibittinne jiruu kee akkanatti laaqee kan dhaqeetini. Margaa tuffadhee dhiise በቃ ስለ መርጋ አታውሪ። መርጋ tuffadhee dhiise። እሺ እሱን እንደ ሰው አላየውም። በቃ እኔ ትቼዋለሁ እ ለምን በቃ ታስሮ ትቼዋለሁ። አተው በቃ አንተ ህይወቴን እንዳመሰቃቀለ ያያል። በቃ አንድ ነገር ልንገርህ፣ ወንድ ልጅ ሁለት ሶስት አራት ማግባት ይችላል። ሴት ልጅ ሁለት ወንድ ማግባት ስለማትችል እኔ ቢያንስ እድሉ አለኝ አባቴ ani dilin qaba ቢያንስ ሴት ነኝ ሙክታር ለመፉሩ waan danda'uuf deebi'uu danda'a. Ati garuu mataa dhukkubsaa jiraachuu ምንም ማድረግ አይቻልም። እሺ መቼስ Simra. Niitii takka dhiira lama taanee fuunan jettan. Ani haga ammaatu wanna baay'ee kan naan jetteef kan calsi jedhe በቃ እነሱ አንድ ጨንጨቹ ላይ ባቴ ማለት ምን ታመጣ ነው? ወይኔ ኦማ ፊዱ። ዮ ቆይ ማል ፊዱ ምንም እኮ አታመጣም። ሲያዩ ወንድ ነው የምትመስለው። አለባበስህ uffanni kee dhiira fakkaata. Qumanaan kee dhiira fakkaata. Bobboo koo kun dhiira namaan yookiin namaan hin jechisiisu ishee. Jecha hin taane fayyadamin. ምንም አታመጣም። በቃ amma namni alaa si ilaale si jaalachuu danda'a. ምንም አይቆጨኝም። የምር ይቆጭሻል። ምንም አይቆጨኝም። የምር ነገር አታውሪ። waan hin taane dhugaa amma caaltuun maal makee jaallatte waaqa yaa rabbi kee ምን እኮ ነው እንኳንም ቀርቤ አየሁ። ምን ይመስላል በእናታችሁ ሴታ ሴት ነገር። አንቺ ምንድን ነው maali ጊዜው እንዳ maali waan hin taane haasofta ማ ባየስ ሲኦብሴ ባየስ መታኝ እኮ ነው። በቃ ገና ሲጣሉ በቃ waan hin taane haaseenga እንዲህ አታውቅም እንዴ? መታኝ እኮ። እንኳን መታሁሽ በቃ ምስሉ ነው መታኝ። ልቀቅኝ። ምስሉ ነው መታኝ። Harka kiyyatti sababa taata waan hin taane እብዲ ማለቱን ሙክታሩ kana beekaa sirraa waan jedhe ዝም ብለህ ተታወሪ of kabaji ነታሴ የምር ነግሬሻለሁ። Of kabaji ነታሴ በቃ አሁን ሴቱ ነና አንተ ነህ ኪራ መታኝ አንተ Of kabaji, of kabaji, of kabaji ነግሬሻለሁ። ወራቡ ጅርታ ማይክ ፍረ ወተት ነኝ። ያወራቡ ካሲ ገልቻ ያወራቡ። አንተ አጥፋው ዳምስ ቪዲዮ ገባሽ ክፍታ አፍሪቆ እና waan jiru hunda ሚዲያ ነይ ዝም ብለሽ አውሪኝ፣ ዝም ብለሽ አውሪኝ። ለምን የሚቀር አንተ ሲንገልቹ ሂምፖስተት ቪዲዮ ከ ትናርጊታ ምቲ አሁን ቲም of kabaji ተነታሰ አዎ ባለስ አንተ አጥፋ አንተ ቪዲዮ ምን አባቱ እየሆነ ነው? ዝም ብለህ ቅራ። ምንም አታመጣም፣ ምንም አታመጣም። ማማን ፊዳት ዝም ገዲ ወራ አሰብረዋለሁ። ምን ማን ሰበርተ ጀዱ ነታሰ ካለበለዚያ ስነጠናገራ ማን ስደት እናጠናገር አማ ወናን ሲንጀደ irratti walii galtamoo akkam በቃ ሂጂ ሂጂ። ሰው መስለኝ ክፍታ። እኔ ካልሰራሁልሽ akkuma argitan Muktaar akkas goona jennaan akkana godhan. Dhugaa rabbi ani yoomumaa immoo yoomumaa akkuma ishiin jette Caaltuun fi Muktaar waliin hin taane. Simraan immoo yoo didde akkaataa ishiin tole naan jettu godha. Dhugaa rabbi በቃ ani yeroo ammaa kanatti cal jedhee ta'uu hin danda'u በቃ አልቻልኩም hin dandeenye. Yeroo baay'ee mana keessa dabarsaatin jira በቃ jireenya badaa keessa jira. Kanaafuu amma cal jechuu immoo hin danda'u. Simraan baay'ee nagaarramte, baay'ee baay'ee of jaalatti, baay'ee tokko ana jireenya kiyya qileetti seessistee jireenya ishii dammoo jiraachuudhaaf yoomumaa immoo ishiin dhaaltuu naffamtu yoomumaa abadan yaadamu waa'ee kana yoomumaa abbaan barbaade illee waggaa dhufe nama takkaas sodaa fira akkuma beektan namni baay'ee itti ergameera, xalaanni baay'ee dhufeera, kinoo homaan taane homaan tuqamne natsaadha gaama wanna takka hin taane wanna takka. Namni baay'ee olii gadi deemee firaan akkanaa ta'u jedhanii garuu haga amma homaan taane kinoo nagaan qaba. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya ani wannan isin jedhu tokko illee hin qabu. Yoomumaa immoo nama barbaade hoggaanatti ergite illee hoggaanatti fidde illee yoomumaa sodaa jechuun ishii seexana akka taate durumaa nan beekaa. Muktaarillee kanaaf wajjin hin jiraan jechuun amala badaa qabdi. Caaltuu dammoo yoomumaa ishiin hin dorgomsiifamu yoomumaa jechuudha. Muktaar osoo beeke durumaa caaltuu nama akkanaati irratti jaalachuu hin qabaatu yoomumaa jechuudha. Tuni hin taatu jireenyaaf hin taatu. Tu seexana namaa. Innaa ani yoomumaa dhalaadhaan hin mo'amu. Dhugaa dubbachuudhaaf yoomumaa. Ishiin akka amma godhachaa jirtu kun waan biraatiif deemti. Ani immoo ofan eeggadha. Homaan ta'u hin cinqamina, dhugaa rabbi. Homaan ta'u waan takka illee hin ta'u. Akka ishiin godhattu kana immoo waan biraa yaadde, waan biraa jechuudha. Walumaa galatti homaaf fiddu isin fataanaa jedhaa. Ani immoo yeroo gabaabaa keessatti Caaltuu na biratti agartanii jedheetan yaada. Isinis akkasumatti yaada. Na hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa yuutuubii kana baay'ee wannan irraa tureefu viidiyoo kana aga dandeechan share, like, subscribe naaf godhaa, baay'ee galatooma.